Sodaate akka waan an birrii barbaadu. An kiyyaayyuu kenneefi fuudha osoo namni sun natti himate kiyyaayyuu kenneefi. Namni kenna baree maa sodaata baru baree maasii sodaata maqa malaalee sodaata. Warra haaji ebaluu ebaluuti. Eebanna intalli ta warra haaji ebaluu ebaluuti jennaan namni si sodaatu. Hin sodaannu. Wallaahi rabbi kiyya akka gaddaa Hiriira waya shamarran arfii. waama waama jira beektaa? Keessumattuu namni kenna kuni dubartii ta'een akkuma kenneen nama hin dhiisuyyuu. Takkaffaa ni beektaa miti aadaa keenya keessatti akka dubartiin takkaffaa maallaqa hin fedhu uummanni keenya sii galee. Maqaa fedha. Yoo fedhe sanuu maallaqa hin fedhan. Ka fedhani bakka eegumsa isiiti ati. Gaafa fuuteerraa jalqabdee jechaadha. Gaafa fuuteerraa eegaltee dubartii ta'een akka kunuunsitee isheenuu akka itti bultuun bayti. Yaani maatii Maali keenya maa isin dhiisu tumee tabraati itti irraa deebisa. addaa isin inshallah waan isin kunuunsaniif warqii fincooftanii akkuma taan hudduu keessa ol dhiinnutu hudduu keessa ol dhiinnee isin Rabbi bulchina. ilaasilii dhagaye. Sanyiin teenna qulqulluudha. Sanyiin teenna Namtu sanyii makaa qaba hunduu qulqulluu. gabrummaa hin jaalanne. Sanyii ilmoolee gootaa qabannee deemna. Gaafa dhalle wan akkaataa nuti isaan itti guddifnu onnee isaanii goota sibiila goone Oromummaa Eshi eenyummaa isaanii eshi hayyee barsiisnee hayyee si hayyee galeemi. hayyee hayyee mee amma shamara dirra keetii warra Dubaay jiru warra Kuwait jiru warra Qatar jiru warra Su'uudii jiru warra amma hiriyoota keetii kanneen keessaa ka goota dhalee shamarran kutaa biraatiin adda ta'e ilmoo addaa dhale takkitti lakka as fidinatti. Dhiisi fagoo warra duraanii warruma amma hiriyoota keetii takkitti ta dhalaa ilmoo dhalaa biraatirraa adda ka dhale as fides. Akkuma ta'e illee ta'u wanti sun amaloota isaa Akka ani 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 bara ani irra diddibaan sun naan ta'u zaahir no inni egaa zaahir. Iguno guddata bara kana. Faaxumaa tibbaalaalech Dubaayin jirti waan shamarran Jimmaan dhalin dhalte waan shamarran Shawaan dhalin dhalte waan shamarran Harargeen dhalin dhalte waan shamarran Wallaggaan dhalin dhalte jedhii na amansiisi. Kan maal dhalataaru sunniinuu sii galee An daliila wajjin malee hin gogaa kana amanuu wal mormuu hin akkana jedhan barbaachisu. malee hin amanu. Hmm? Maa namni ilmoolee dhalee qabu haga qabaaree baay'eedha baraas. Baay'eedha bara. Kana jedhee siif sun danda'u akkaataa isaan Shamarri shamarri teenna sanuu goota dhaltii jette bara. Goota dhaltii jette. Tokko Mee goota amma warra keessaayyuu warra duraanii aduu dhaye dhiisi. Maa keessa mucattiin dhala. haasaa namatti dhiisu. Barbaree nyaattee dhufte habiibti coggarraa qabdaa? Wallaan qabu bismillaalee. Dhaggeeffadhu gaashi. Dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Na dhagaye. Haadha shanee jetti takka jala haati shanee jimma. Shaneen bulin ati asaanti erbitti deemi qoradhu. Jimmaa fi shawaa makaadha isii. Wusha. Dhaggeeffadhu. Haadha shanee fudhadhu jetti. Haati shanee jimmaa fi shawaa maka walisoo fi jimmaa maka shawaa natti fakkaata. Arsii miti. Us. Waan hin beekne hin laaqine. Na dhaggeeffadhu. Ati na dhaggeeffadhu jiitu. Warra hiriyoota keetii baanaman. Haawwota keenna abboota keennan baanu. Dhaggeeffadhu. Mee ijoollee amma faaxee binti bintii Dubaay ta mana madaam jirtu tanniin si galeemi ta Su'uudii jirtu ta Kuweetiin jirtu ta shamarran kutaa Oromiyaa biraatirraa ilmoo addaa argattee maqaa isin waamsifte takka fidiitiin jedhe hin jiramoo hin jiruu mire. Ilmoo takkatti maal goote argattee Nuti ilmoo goota isii dhallaa waa naan godhatee jettee bar shamarran Arsii goota dhallaa jetteemi. Ma'amaanaa goota osoo amma ramni tokko madaami ta'e hirribaa kaate ma'amaanaa goota siin jette maal deebiftaaf yookiin what the meaning of goota osoo siin jette maal inni hiikan goota. Hiikaa gootaa jechaan nama eenyummaa isaa irra callisuu hin dandeenye nama dhugaan falmatu. Nama dhiiga ofiitiif callisuu hin Fakkeenya dandeenye akka eenyu nama dubbatu ofirraa. fakkeenyaaf Galeemi nama mirga namaa haga taakuu tana ittiin buune fakkeenyaaf namittiin fayyaan qabu fakkeenyaaf fakkeenyaaf maal ta'u maal nu goota gaafatu? goota goota jechuun fakkeenyaaf mee fakkeenyaaf eenyu akka eenyu. Hiikaan gootaa atama fakkeenyaaf osoo ati karaa deemtu nama tokkoon xalaata keetti dhufte siisteema ittiin fayyadamtu tokko fa harkaa qabda fataa. Sii galee gootummaan as Haa keessa si jirti malee hin taane fuula hin kee irraa taane miti fuula kee dhiisi irraa illee si bakka ifuu hin dandeessi mul'atti fa'a. Fakkeenyaaf hin jedhe bara fakkeenya. Fakkeenya siif maara barkun fakkeenyaa miti. Maal fakkaata? Naan ta'a. Irra qaqqabaan poolitikaan akkanaa kun nan seenu. This is Yaa, okay. politics. Politics yaani kun politiksiidha. Okay, eenyummaa irra ja'a bakka as raggacuu barbaadda akkasuma haa godhuuf. Funyaan eenyu sii ure? Biyyaatti na waraane ofuu hin beeku yeroo sana. Yeroo meeqa uratte? Yeroo meeqaan maalirra gisee na waraanuu argine takkatti mataan ofirra argamu. Guddadhee of beeka kan. Osoo of beektu moo osoo of hin beekin uratte? Wallaan beeku ani. Ani ittuma guddadhee kan. Daa'imummaan uratte? Guddadhe ofirra arge. Daa'imummaani? Ee daa'imummaan maatiin na ure hin beeku. Yeroo akkasitti qaama na waraane. Maalirra teessee dura mooyyerra teessee uratte? Na gaafate. Dubartiin maa mooyyerra teessi gaafa heerumuuf guyyaa 15f? Innaa lillaahi wa innaa. Gaafiidha. Jira. Suni jira. Asii waan hojii keeti. Ani hafne wallaahi billaahi jara naa caammaa adiin irra deemee asliin maal naa jettan dhugaa rabbii kana. Sun hin jira noormaala malee. Bakka silaa kush das ብሎኛል. Yeroo gaarii qabaadhu abibti Hadha badina ofiillee ishee. adda na bartaa asli jechaadha yeroo baay'eedha jechaadha gaafa tokko akkana siin jedhee mana iluutitti achiin tarte wanni bishaan soqidda bishaanii bu'ee taatee hafte maali garuu rakkoon maali? Waluma arginu guyyaa rabbii wal arga wal agarra himanii amma achi bakka wal agarra. Akka makkeessii fi ibsishaa sanitti wal jana jana ababaa minaamina poosta wal erga galgala galgala wal laayivii seennu sitti tola. Abbaa ajaa'oonni warri garasiisuun guutuun narra dachuu. Beebi ku'een. Maal jetta? Warra sodaadhaan qeetiisitu akka jiru narra dachaa waan akkana kana sodaallee hin qabu sila harkumaa si fuudhaa beekta. Qalbiin ana si feeti. No, narra si feeti hin jenne. Maa jaartiin tantee akka qabdi jaartiin ta'e hedduu warra. Meeqaffaa dhaqa osoo fadha qulleeti a'uuzu billaa rabbiin irraa qabu malee amma isaanuu hin jaaladhu. Hin jiru horofaan guuteera. Akkan waan akkanaati bara. Duruma hidhee waran ammaa miti. Indee asitti carraan itti nama dhaqu seenaan duruma sababa kan kee akka isiin na goote maali seenaan waan isiin na goote Bultiif miti bultiif hin argattu kootaan guuteera. An bultiin maal barbaada rees jammaraan jalqabaaf hin barbaadu bara. Okay. Just wanni ni beekame akka hiriyyaa yookaan wanta waa hedduu jira. Kanaaf dubartii Arsii takka dabaladhu dhaamsa kuni. Lammaffaa. Hin barbaadu. Hin barbaadu. Akkanaan boolla seenaare nu dhiisaan barbaadnu warra nu osoo nuun feene gara kallattii Harargee dabalachuu fedha amma jaartii lamaffaa harargee fuudhu. In dabala ijoolleen jala warra jala jirta hundi dhaggeeffadha ijoolleen shamarranii. Ijoolleen Arsii gonkuma ijoollee dura kutaa biraa fuutee of jalaa qabdu bira dhaqina. Ana isin hin jedhu. Ijoolleen teenna maalummaa isaanii ka durii abbootii isaanii irraanfatanii isaanuu of wallaalaaf jechaadha. Waan sanyii qulqulluu hin taane keessa deemanii of laaqatan. Wallaa dhiisaa ofirraa warra bilkaaba. Feetan ganda keessan keessaan bayinaa duutanii sagal Are you crazy? I don't care about my brother. What happened? Mataan si dalagu. Na dalaga malee normal amma. My thing is normal. Ani kan waan sitti waa ijoollee. Si dhukkubee fayyadu gargaarsa si guree mana yaalaa si geessu. Wallaahi nagaa guutuu qaba. Maa maal balleessee maa? Nama dhukkubee fayyadu. Oromoo guutuu ni jaalladha. An Oromoo guutuu karaa kanatti mitiree karaa ani itti jaalladhu bara. Ati takkaffaa Oromoo taate ganda kan kee of kabajitee diina ofirraa ittistee nama ta'uu kan kee of bartee eenyummaa kee of bartee gaafa daangaa kee irraa buqqa'uu diddee miila kan kee irratti mormi kan kee achi irraa si cite jechaadha. Gaafa san gootummaan kee daangaa abbaa Abbee kee eessaa fuudhe? Abbaan kiyya gandumaan itti dhaladhe bakkuma akka garaagarummaa iyyuu hin qabu faamiliidha wanni wal fuudhe iyyuu. Qulqulluudha malee wanni kenna makaan qabu bara. Asli. Ijji maana dhokkuba. Ijji maal Habibti. taate sir? Na dhagaye. Ijaan na dhukkubaara. Amma ati ilmoo lafaa ol deemtu jedhi. Wanni asirratti beerri bultiin itti badde hireen mokkorte haasoftu mana banattee haasoftu sirrii miti kama dhugaatitti ma dhaggeeffadhu. Abbaan jaalate jechuun si galeemi namni yoo wal jaalate Oromoon Oromoo fuudhu miti. Oromoon Amaara yoo fuudhe, Araba yoo fuudhe, Faranjii yoo fuudhe, dhalaan Oromoolee kafeetetti yoo heerumte zina madalagin malee nikaayaan jechuu si galee miti homaa rakkoon qabu. Akkasitti fudhadhu bal'isi yaadi dhiphisi dhaamsuma Waan san obbolummaa. keessa hin seenne bara asli No, waan no, no, fedhe no. jira Ati malee seeni kana waan seenuu san baadhu keessa hin dhagayi. seenne bara akka Dhagayi. ilma namaatti keessa hin seenne bara. Na dhagayi, na dhagayi. Akka ilmi namaa dimokiraasitti amana. Si galee mirga mirga. Amma fakkeenyaaf ati yoo rabbiin si hiree jaarsi madaamii teetii du'ee isa fuute homaa rakkoo takka hin qabu halaalan jennaan. Maal jennaan halaaluma. Halaaluma kee halaaluma ka rabbi si gaafatu guyyaa qiyaamaa gaafa dhute rabbi ka si gaafatu eenyuun fuutee miti. Si galee miti maal uffattee miti maal nyaattee miti maal hojjatte kana gaafatamta waan hojjate hojjatterraa gaafatamta malee waan nyaatteef waan uffatterraa hin gaafatamtu halaala halaala haa ta'u malee si galee kanaaf maa gosa tana ta'e dhiiftee ta biraa fuute maa ganda kee dhiiftee ganda biraa fuute maa saba kee dhiiftee saba biraa fuute gaafin akkanaan jedhu halaaluma haa ta'u malee ishii በዚህ አንግል ተረጂው አስተሳሰቢ xixiqqoo ijoolleen sobdee gandaaf ganda walitti kaatee wannoo jettu kana keessa an dhuguma akka obboleessa kee guddaatti sii dhaama. No dhagayi mataa urgufataan waliin mini mataa macim si galeemi. No karaan dhugaa karaa dhugaa yoo namni sirriitti hime isin wannoo hin jedhin si galeemi. Wannoo sin jedhin soba kun inni akkasii ebalumaa ebaluun fuudhaa ebalumaa ebaluun fuudhaa inni jedhu sun nothing. Okay, karaa kana keessa naan bahi re. Kanaaf Okay. ati ati Bakka ati buutu akka qabda. akka akka dhuunfaa keetitti ati bakka feete ganda feete gosa feete filattee heerumuu mirga qabda. Akkuma ati ka barbaadde filattee ka jaalattetti heerumuu mirga qabdu ta birallee ka barbaaddetti heerumtuu heerumuu mirga qabdi. Kuni mirga uumamaati. Mirga namni namaa kennu miti. Waa'een bultii ofii, waa'een lubbuu ofii, fedhii dhuunfaa ofii mirga namni sii kennu miti. Mirga uumamaati. Mirgi uumamaa keessaa tokko maayinni waan barbaadde uffachuu, waan barbaadde nyaachuu, abbaa barbaadde rabbiin onnee teetirra buuse jaalachuu heerumuudha. Kuni mirga uumamaati, mirga namtolcheeti miti. Mirgi namtolchee maa inni akkaattuu waan kee hin hanne, ati akka waan namaa hin hanne, rabbillee osoo si gaafatu mootummaa si gaafata jechuudha. Amma yoo ati fakkeenyaaf yoo an amma atiin tun intala durbaati jedhee humnaan si daffare waa si jalaa hate kana rabbillee guyyaa qiyaamaa si gaafata. Har'allee biyya seerri jirtu keessatti si galami seerri si gaafata. Garuu maaliif gurraacha jaalatte yookiin diimaa jaalatte yookiin amaara jaalatte yookiin guraagee jaalatte yookiin araba jaalatte yookiin ganda kee malee ganda biraa jaalatte jedhee namni si gaafatu hin jiru kun mirga uumamaati. በዚህ አንግል dhugaan kanuma wallahi. Kana fudhadhu keessa keetitti immoo ati filattee nama haadha abbaa isaa beeytu heerumuun የተመረጠ ነው። እሱ የተመረጠ ነው። Yoo barbaadde mootu chaayinaa ijji isii xixiqqootitti illee heerumuun no problem. Amma shaarjaa kana keessatti dhalaa Oromoo Bangaaliin itti diraan ooltu intinti yaallishee nagayaan ture habiibti waddishaallo gorsa kiyya kana fudhadhu gorsa doktoraati gorsa nama laafati miti si jaaladha baay'ee ishee. Yeroo gaarii. Ayyee. Maaluma ta'a. Uummanni doome doome dhume beerri. Gaarii mi wanna. Harkuma kiyya irraa hin eegalee. Yes. Hello. Hi. Hi. Takkitee. Awwa ibsa wallahi dhaabsee jirta. Ani ibsaa kanaan jiraawu. Ati takkitti jabaadhu. Mo'aa jirta. Qabxii takka argattee jirta amma jabaadhu ishee. Taraa takkaan haasawa mee please taraa takka onnee keessarraa hin haasa'e mee taraa takka. Haloo. Oh takkitti. Haay. Ol kaasi. Xiqqashu ol naa kaasi mee qalbiin kun ol naa ka'u. Nagaan jirtu. Nagaan sii qaba yaada kee malee takkitti maali onni xiqqashu maali gizeen agarte liphii kana dhiisi. As naa bahi silaaluun fedha habibtii tiyyaa. Gizeen si gaarii gizeen maqaa keetu dhagahee onneen tun akka itti na dhawattu firaa dhiisi. Wallaahi waan bareedaadha. Laakiin maali qooqni kee xiqqashoo na caljee jira. Bas sagalee kee akka malee dhageeffachuu fedhaan sagalee kee rakkaan sagalee kee dhageeffachuu fedhu bas na jala. Yaa salaam galatoom. Laakiin qoy taraa takka ibsa. Kiyya ajuuza ibsaa maqaan dan ibsaan isin idduun jiru. Aboo ibsa wayin sitti hima. Ani idduun jiru isin lameen wal janaa janaa kamoo qabxii isin qabe Na ibsa. dhagaye miira ibsa miira keessa na dhagaye. Please ibsa. Miira keessa na dhaqin. Waqasam billaa ibsa. Wallaahi laal. Hayyee. Galgalaa ganamaa si arrabsa. Wallaahi laadib manaama keessattiin si arrabsa. Bakka mana. Okay. Itti uffadhu amma amma 2-0 ishiin 2 itti naqxee Hashim 0 itti ofi. Ani 0 waqasam billaa waan akkanaa kanan fedhu. Please. No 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 no. Gizee No inneesh. Haashin nan danda'u. Wallaahi siin danda'an. Boo siin danda'a habaayaan sirraa fuudhaani. Akkana naan hin jenaan jinni natti gadi hin dhiisine ani. Hashim nan Yoo dandeesse janaa jeniree. Wanni si. Na dhagaye ayyoonin si janaa janaan huccuun sirraa yaasaani. Mee janaa jana afaan qofaa miti afaan Arsiin buufa Siif hin baasa. buufa buufa afaan qofaan asii afaan sadiixa nu dibdaasi. Janaa jane oduma si dhageenyu janaa jane. Dhiirummaa ta'e laalame. Aboo ibsaa dhaabbadhu. Indee No. awwaa jaalladhe. Laa an kabajaan kabajaan shamarranii qabu waan tiktok kana gubbaa haasa'uu hin danda'u. Wallaahi an micoo tana habaayaan irraa hiikaan. Wallaahi sinjaa qullaan dhaabaan. An jaalallaan tokkoffaan ibsa. Takkitti taraan teeti. Na beeyta moo nan beeytu. Takkitti dawwaliif dawwaliif ati amma. Dawwaliif. Ibsa nam ibsa please ibsa. Kabajaa naa qabdaami. Nan qaba. Kabajaan si qabaami. Nama biraa ol baasiti waan akkanaa isaa wajji haasa'an. An garaa nan danda'u. Garaan akkana. Wallaahi nan danda'u. Wallaahi wallaahi garaa nan danda'u. Ni shakarta. Kijiban beeku. Laa shakaru miti wallaahi kijiba. An waan dhugaatiin dubbisuu beeka malee waan kijibaa kanan beeku. Please ibsa nama biraa ol baasi. Wallaahi shamarran Oromoo kanaan garaa nan danda'u. Mee mammadoon dhiiraa bakka Hashim kuftee jirta. Ishii namni 200 foloo godha. 160 kun